I tell you, Latvia, Latvia. Wow, biyya tam jette? Komantii jalatti hedduun dhageenye. Why you have 470 people inside in the live? What you doing? Yeah. I'm doing love and the peace. Love and the peace. Yeah. Okay. Oh. Are you single? I'm singing. Wow, what is chance? What is chance? What is chance? You ask if What I is singing. chance? Yes. Sometimes, and sometimes in the X Factor. I apply for the X Factor. Ah, singing like single. I say single. A single. Okay, which language you speaking? Okay, yeah, no, I'm not single. What But I'm not chance? married as well. What is Sorry, my so, chance? Es reāli, es nopietni sadzirdēju, that's why I'm asking, singing or single? What's up? Do you have husband or boyfriend? Boyfriend. Darbama kana. Just boyfriend. I'm gonna marry you. Listen. Why always Boyfriend everyone is want to nothing. Marry me? Why? Why? Because For what? Because you are so beautiful. Okay, thank you, but why always everyone want to marry me? I am. Yes, I want to marry you. Why? What you are problem? Matis, I don't want married. Obaa How? Barteessa. Okay, how old Ala are you? deemuu barte, jaalallee friend ala qabachuu barteessan hayani. Leo King! I'm asking you, how old are you? I'm 26. 26? You're still young. Yes. I am older than you. And you want to marry me? Okay, how old are you? 31. No problem. 31. No problem. No problem. Okay. Wanta rakkoon qabu umrii. Isin Thank you for following everyone. Thank you, thank you, thank you. Pizdeți man 15 Amma cilvēku, isin- viņi tikko piesakoja. Crazy. What's up? Ati ammoo an faranjii taateef malee teenya amata guutuu 18. Gizee hunda 18 umrii. I'm really not understand nothing. I say you are Farangi people is talking truth. You are 31, yeah? Wait, I didn't hear you. Faranjiin hin kijibtu. Silaa teenya taate amma 13, 12, 14 jette fuula kana kan silaa qabatte. No single zame. What is no single zame? No single zame. I'm single. Duruu itti dhaqanii kijibtu. Ah, you are single. Okay, I'm but single. I have a boyfriend. I'm not No, I'm married, single. but I have boyfriend. Anik. Oh, sorry. Okay. Thank you for Sorry, follows, what is it? Guys. Thank you for follows. Really. Okay, thank you. I'm gonna follow you, okay? Okay, follow me. You need to follow me back. Okay, haya, follow back si godha. Oh, of course you need to follow me back. Wallahi baranna numa fadhame. I need to have a boy. I need to have a Walattu boy. nama follow naa deebisi, naa jette deebisi. I need to have a boy. Na feeti. Na feetee jirti. Idaa faranjiinis ni si galti. No Follow single me, zeme. Okay. I'm not anyway. I understand his language. It's so hard. I know. It's so hard language. No problem, no problem. No problem. Oh yeah, exactly. Yeah. Hola, hola. Hola. Bon dias. Yeah. Fadhameetiin jira. Oromoo faranjiin na feeti. He's actually a nice guy. He's nice. Yes. Aktii qofaa miti beek, halkanis nama jaba. Miliša, jūs redzat, cik followeri man no viņa nāk? Halkanis jaba. Hola. Hola. Doste. Hola. Bon dias. Wallahi. He's Do crazy. you know Ethiopia? Sorry? Do you know Africa, Ethiopia? Yeah. Of course. I know. Yeah, Ethiopia is very beautiful country, okay? Yeah. Okay. I won't go there. You wanna chill with me? Kiss with you? Chill with me. I invite chill you. With you. I Yeah, think come you visit, are come asking if I visit want my peace country. with you. I gonna thinking about that. But then MashaAllah. it's gonna go me, my boyfriend, and you, and we can chilling together. No, that is not problem. Rakkoon qabu osoo hin taane fedhan fedha maaliif yaada jira. Es nezinu, Lelčis, šķīsti reāli nezinu. Vienkārši. Man tāds, man vienkārši, es reāli, man liekas, kaut kā. I know. Your boyfriend is very smart. I know. Of Your course, my boyfriend gorgeous is smart, but me, my boyfriend, we gonna chilling together. Me, you, and my boyfriend. Antu daangaa duba ngize si boyfriend ka chill gootan ammallee kun. Don't be sad. You need to say just, yeah, we gonna chilling Okay, together. Nice to meet you. Love you. Kur viņš uzkārās? See you tomorrow. Okay, kurba. And have a good night. Hi. Hi, Priyanka. Akkami nagaa? Fayyaadha. Oromoodha. Hindii seewwan. Oromoo. Oromoodha. Oh, nagaa. Suuqii qabdaa isa mallarraa? Ee, waan akkasiiti. Wow, wayi dhalaan suuqii qabdu jaalalanii beeyti. Ijoollee isaati? An ijoollee bookee. Bookee. Ee, yaa. Bookee fudhachuu jirti. What is people? Ah? Saudii haa qabdi bookee. Baalladii hedduun jira boo. Hai. Maqaa dhugaatii miti gafu maqaa akka taphaati. Wallaahi maqaa dhugaati. Sooniuma. Ee. Wow, bookeen faranjii ni qabdi. What is people? My is coming. Bookee xiqqoodha moo guddoodha? Xiqqoo xiqqoo. Wow, bookee xiqqoo. Sooniyaa. Heerumte? Hin heerumne. Akka bareeddu moo? Ee, hin heerumne. Oh. Nasiibni kun barri takka bareedina jaala. Nasiibni. Kaawwanni. Duba akkami amma bookuma jirta? Amma Finfinneen jira. Ee. Akkamittiin shakkiin garuu Finfinnee akka jirtu akkanumatti shakkee qalama xiqqoo dhangalaasee jira. Qabbana Garaa san ammoo dhufee. Qabbana sanarraa akkatti wanni qalama baafne. Haa? Amma dura taraa takka heerumtee jaanii kam? Yeroo saniituma jaanii. Na jibba akkan si jibbuufi. Beekaaf jaan. Beeka. Namni heerumuun rakkoon qabdu bara kabajaan heerumuu waan takka rakkoon qabdu heerumanii bahuunis. Akkasii garuu ni kijiban. Nama nafa du'atti. Haala. Wow. Har'a guyyaan maal qoon ilaala? Salaasaa guyyaa salaasaan na feetamoo gizuma hunda? Ara miti. Ah. Gisee hunda. Wow. Amata meeqati? Amata 18. Ooy. Duba 18 amma guutte. Jarjartee na feete akkam? Ayi lakkii boo. Amma 18 duba amma geessee mi duba amma 18 ni jarjarte. Amma seenee amma bara haaree amma. Sadala Oromoo hundaatu amma 18. Ara miti. Amma faranjittiin takka reefu dhuftee jedhan nama 31 hin jirtu. Ansarra guddoodhaan hin jirtu. Dhugaa himte. Ati amma duru 18 naan jette. Duba. 18 wallaahi. Wow. Qaxiidha moo qaxatiidha? Ara qatiidha. Ashaggi? Ara Ha? sodaatin. Wow. Ashaggii takka arganne akka hararge lixatti. Wow. Ashaggiidha. Namni hedduun. Amma wanni nuti nu rakkise guddaan maali ni beekta? Hayyee. Footoo irratti nu bareedanitti gisee viidiyoo bananna hedduun. Haya. Amma footoo nama nu beekta, application tokko dhufe, huccuu nama kaayu. Haya. Huccuullee namatti namarraa jijjiira. Amma mannaa dhufu gadi qabne kanallee nama godhe jaa. Ay. Mee VDS. Yaada maanoo keenya sudaanuun viidiyoo isaa dukkanaa kam ra'e. Kun wala bara si qofa anumarraa gabbu. Anumarraa. Nam 85 zammaanoo fidi, zammaanoo fidi jaan. Family sababan godhatin na feeta. Siin fadha sana, of course, hedduun si fadha, garuu wallahi zammaanoo, zammaanoo naan jaan. Yoom na fadhu eegalte sila? Inoo laa, wow, zammaanoo, wow, zammaanoo akka jaan. Deemaa bira dhaqaan jeen isuma bira. Inoo wallahi. Family sababa. An turee bare. Dhalaatu siistama ishiin qabdu. Siistama dhalaan qabdu ni beeka. Gizee jaarsaan wal lolteehu. Anti yaa hajaa ittiin qabu gizee jaarsaan wal lolte. Ilmaanuma isaa kana maa dhufee ilaal ifii fi addee beeka. Ilmaanuma isaa wuyi siistama dhalaan beeku. Hii. An dhiyoon tana si yaadu eegaleetiin maal Dhalaan siistama ni qabdi. Anti yaa hajaa ittiin qabu. Ilmaanuma isaa kana maa dhufee ilaalle. Wallaahi malaan tuquuf gizee inni dhufe. Malaan tuquuf. Wayi dhalaan siistama ishiin qabdu. Amma dhaggeeffadhu zammaanoo, dhiyoon tana. Hin dhaggeeffadhu. Siistama dhalaa nan beekan. Aya, si jaaladhee shi maalaa dhufu siin jaaladhe. Homaa rakkoon qabu. Akkana jire. Akkana nuti amma qabsoo nuti itti jirru maali? Qabsoo dhugaa ifaa bilisa. Gizee jaarsaan wal lolte. Anti yaa natti an haa dhufeetuma ilmaanuma isaa laalu, an haajaa isaan qaban ilmaanuma dhufee haa laalu. Wii, gizee jaarsaan wal lolte. Wallahi siistama dhalaa wanni beeka. Hii. My God. Ilmaan isaa kun isa yaadde. Ilmaanuma ifee kana dhufee laalu namni. Gizee jaarsaan wal lolte malaan mana galchuuf. Wayi dhalaan tunni shaatira. Waan akka dhala shaatira Yeroo akkana. Familyn biyya dhuftee si barreessitee anaa jaate hin qabu yoo feete, yoo akkas feete yoo. Haajaa tiyya akkamii qaba sila namni asii olii live taa'u? Hai. Ilmaanuma isaa. Awai dhalaa, wallahi siistama dhalaa kana nin fadhaan. Anti yaan haajaa isaan qabu. Gizee jaarsaa wal lolte. Ilmaanuma kana dhufee maal laalle? Wallahi ilmaan hii malaan gizee inni dhufe tuquuf. Zamaanoo, maaliif akkana bareeddata? Rabbiin caalaa welcome. Jidduu kana maaliif akka bareeddasa? Game ergime irra deebi. Akka malee ta'e gameni. Sorry, ni kabajee. Jaarsuma namaatii isinif bareeda malee. Arraba zamaanoo hin danda'u. Let's go, tap tap godha family tiyya. Jaarsuma namaatii isin bareeda malee duraanuu bareedumaan. Maal jette zamaanoo? Guys, tap tap godha, let's go. Sittin bareede? Ee, na bareedde. Oh, maasha Allah. Guys, tap tap godha, tripleiin sadiin baay'isa waan dandeessan teamwork godha. Ishee asirratti let's go. Let's go. Let's go. Zamaanoon afaan firraa qaba. Sadiin baay'isa, guys. Hi Mark. Sadiin baay'isa, teamwork godha. Teamwork godha, sadiin baay'isa. Guys, Energy is coming. What is family? Sadiin Warra biyya baay'isa. kana Let's guutuu go. program. Ali Alisha is coming. Dafa, dafa, dafa. What is Guys, teamwork godha. Teamwork godha. Guys, sadiin baay'isa. Family Sadiin is coming. baay'isa. Family tiyya sadiin. My family is very godha. Teamwork godha. Dafa. low family low. Come on. Dafa mee, dafa, dafa, dafa. Zamaana adabbii meeqa? Jarri reefu jajjabaan tokko haram kote. Warra giftii ol darbu guutuu follow godhaan, top one, top two, top three. Guys, Mahadi follow. Energy is coming. What is people? Let's go. Zaman adabbii meeqaani? 3000. Hayyee. What is energy? Gargaara. Energy is what is energy, follow godhaa, guys. Energy tun beekan nama ajaa'ibaati. What is people? Thank you. Thank What you. is people? Isin galatoomfadha. Mahadii ho'idduu naa galatoomi. Guys, tap tap ko. Wanni ka ootaa fi diintee wal fakkaatti. Si jibbeetiin jira zamaano, duraan si jaalachuuf hin ka'e. Ilillee afur, guys. Oh, idaa kana inshallah lafa dhugaati. Si fadheetiin ture. Inshallah lafa dhugaa. Fadheetiin ture. Namni biraa ilillee sadii. Namni biraa, guys, let's go, let's go. Arraba zammaanootiin illee hin danda'u. No, si fadheetiin ture ammaan kana fadheetiin ammas. Ililli sadii. Guys, ililli sadii. Rabbi si Namni baase. biraa ililli lama. Lafa dhugaati. Dhumu jira deeqaan. Marsimona is coming. Deeqaan dhumu jira. Adabbii isaa hin danda'u. Ililli lama. Namni biraa ililli takka. Namni biraa, ah, galatoomi. Namni biraa ililli takka. Namni Na biraa. yaaddanii si'aan Namni biraa ililli takka. Guys, doubleiin dhume. Wallahi na yaaddanii jira. Lamaan baay'isa. Guys, doubleiin dhume. Wow. Eegi, giftii guddoo kan nu deeman. Come on. Wallaahi hedduu namaa nama 150 keessaa yoo double naa bantamu. Lamaan baay'isa. Uummata Lamaan miqqanyaa. baay'isa. Oromoo nama akka Oromoo miqqanyaan agarra yaannu wallaahi. Histi. Amma Mee amma dhagaan ana Oromoo qulqulluun na bira jira. Lamaan baay'isa. Hai, nama 150 teessanii akkamitti ilillii sadi namaa dhabdan? Giftarii nu hin qabne akka keessanitti. Oromoon tuqin yoo milkaa'u fedhe. Anuu Oromoodhaan famous na godhaadhaa, isinitti hin boonu figeetin famous na godhan. Oromoo ofitti hin tuqin yoo milkaa'u fedhe. Oromoon tuyni Oromoo walafaan nan fidiin. Lamaan baay'isa. Glove eenyu qaba? Ni qabdaa glove Mahadii? Ni qabdaa, yoo qabde haayi. Oromoo koo, lamaan baay'isa. What these people, moral damage. Glove qabaattan glove haaya. Glove haaya ishee. Moral damage. Gizee sakandii 30 hafu. AC family. Meeqamna goota wal dhabuu. Yoo glove qabaattan. Goota. Kottu Oromoo. Ah, these people. Too much people is coming. Egaa. Micoota irraan fakkiisu. Dhaggeeffadhu. Eh? Na jaalatte? Siif hin ta'e? Eenyu? Ati. Ay. Amata meeqati? 37. Amatuma 3 si jaaladha sana booda. Maaliif? 40 itti san booda. Yoon 40 yoo duuba jaalatee maaliif dhaabbatte? San booda duuba jaalalli beekanii amata 40 booda. Jaalaltee amata 40 booda mi'ooyitiyu. Dura ati 40 seenii natti himi san booda. Amata 3 ati agasuu lubbuun ni jirta. Hin amanu an akkasii. Wallaahi reefu sanatti triple. Wayne, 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 naa galatoomi, naa galatoomi, goota koo garmaamu tana, wallaahi naa galatoomi. Dumaashii koo, dumaashii koo, big respect. Ah, silaa glove qabaanne wallaahi. Dumaashii koo. Wallaahi jecha siif hin qabu. Moraaliin na tuquu. Silaa jettii kan nuu kan qabne, silaa jettii live goalii gubbaa jirtu kana kan wanti viral mana kiyyaatis ol ka'a. Gifti gaaraa kiyya seente yoona naa jira. Moraaliin na tuqamuu deemte Oromoo. Surprise na goote, rabbi surprise yaa godhu, goota koo. Aamiin wallaahi. Goota Nama koo. kun fadha. Goota koo, kiisni kee guutuu malee hin duwwatin. Nama du'een. Ati ergachuu Egaa. malee hin gamin, naaf jiraadhu garmaamu tana wallaahi. Aamiin wallaahi.